Jechi. Aasa. Aasa jechuudha. Bilciini ilmuhmalati wassaa ilmusallasati. Akkasi qaraanee. Walciisu. Eeysii jechuun. Ashaddu lfasaadi. Badii jabduu jechuun ni balleeysa jechuudha. Wazzuraa. Zuraa jechuun. Bidammi zaali ilmujamati. Akkasi qaraanee. Wahuwa acala aslamati. Gararree dalluu jechuudha. Wahuwa jamcu zirwatin. Jamii zirwaati. Bidammi zaali wakasrihaa. Akkasi qaraanee. Walyaasiibu. Yaasiif jechuun. Dhukuuru naxli. Kormaa kanniisaa mootii jechuudha. Mootii kanniisaa jechuudha. Wajazlatayni. Jazlatayni jechuun. Qixaatayni. Muraa lamatti adda mura jechuudha. Walqaradu. Qara doggujaan. Alhadafu. Tulluu jechuudha. Allazii yurmaa ilayhi binnashaabi. Xiyyaantatti darbatan. Ee yarmiihi. Isa darbata jechuudha. Ramyatan. Darbatiinsa. Karamyi nashaabi. Akka xiyya darbatan. Ila alhadafi. Gama tulluudhaa. Walmaaruudati. Maaruudaa jechuun. Biddaa ilmuhmalati ilmucjamati. Akkasi qaraanee. Wayasawbu ilmasbuuqu. Huccuu hallamte jechuudha. Qawluhu. Jechi. Laa yadaani. Laa yadaani jechuudha. Ee laa xaaqata. Dandeeytiin hin taane jechuudha. Wannakafu. Nakafa gujan. Duudun. Raammoo takka. Wafarsaa. Farsaa jechuun. Jamcu fariisin. Jamii fariisi. Wahuwa alqatiilu. Dhumoodha ta'an jechuudha. Wazzulaqatu. Zalaqaa jechuun. Bifathi zaayi wallaami. Akkasi qaraanee. Wabilqaafi. Aya. Waruuya. Odeeffame. Azzulfatu. Jechutti illee. Bidammi zaayi wa iskaani laami. Aya. Wabilfaa'i. Aya. Wahiya almiraa'atu. Akka daawwitii jechuudha. Walcisaabatu. Isaabaa jechuun. Aljamaacatu. Jama'aa jechuudha. Warrislu. Risli hogguu jedhan. Bikasri raa'i. Akkasi qaraanee. Allabanu. Aannan jechuudha. Walliqaxatu. Liqahaa hogguu jenna immoo. Allabuunu. Dhaltii jechuudha. Walfi'aamu. Fi'aam hogguu jedhan. Bikasri lfaa'i wabacdaa hamzatun mamduudatun. Aya. Aljamaacatu. Jama'aa jechuudha. Walfakizu. Fakiz hogguu jedhan. Min annaasi. Fakizni namarraa ta'e. Duuna qabiilatin. Qabiilaa gatta kan ta'e ibidda jechuudha. وعن ربيع بن حراش قال انطلقت مع ابي مسعود الانصاري الى حذيفه بن يمان رضي الله عنهم. آيا. فقال هو ابو مسعود. أقوس ابا مسعود سانجيجان. حدثني ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. مي الرسول رادقين نهاسي جن. في الدجال. امري دجال كيست. قال حذيفان نجيجان. إن الدجال دجال يخرج نملة جيجان. وإن معه haala isaa wajjin ماء ونارا bishaanii ibiddi jiruun. فأما الذي يراه الناس ماء Inni immoo namni bishaanii jechuu yaadu sun فنار تحرق ibidda nama gubdu jan. وأما الذي يراه الناس نارا Ammoo inni namni ibiddaa yaadu sun فماء بارد bishaan qabbanaawaadha jan. عذب Mi'aawaa kate. فمن أدركه منكم Namni duuba isinirraa dajjaal sun dhaqqabe فليقع في الذي يراه نارا isa ibidda jechuu yaadu sun keessaa seenuu jan. فإنه ماء عذب طيب Bishaan mi'aawaa qooqaadha jan. فقال أبو مسعود Ogguu kana Abu Mas'uud jeeni jan. وأنا قد سمعته Anilleen akkanumatti hin bardhageeyyi. متفق عليه. آية. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii jan. يخرج الدجال Dajjaalni mul'ata jan. في أمتي Ummata koo keessatti فيمكث 40 guyyaa 40 ta'a jan. لا أدري 40 يوما. Raawiin akkana je. Qaala raawii dura kadha. An guyyaa 40 waan beeynee je. أو 40 شهرا. Baatii 40 waan beeynee je. أو 40 عاما. Amata 40 jees waan beeynee je. فيبعث الله تعالى عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم. Duuba Rabbiin Isaa ilma Maryam ni erga jan. فيطلبه Isaan ni barbaada jan. ويهلكه Isaa ajjeesa jan. ثم يمكث الناس Eeganaa namni ni ta'a jan. 7 سنين Ama 7 lala. ليس بين اثنين عداوة. Kanama lama jidduu xilaatummaan hin jirre lala eega wal jaalachuu. ثم يرسل الله عز وجل. Maaltu akkasii wal jaalachiise? Addunyaa bal'isee Rabbii lala. Dachiin cufti maadina kana toftee namni kun maallaqa akka godhu dhabee kanam tokkoon hin jibbine lala. Maal jechuun irraa harkaan nama boqotan lala. Namni kun yoo wal jaalate riskiin tun ni bal'attiidha. Dachiin tun waan keessa jira hunda ofirraa tofti. Dachiin tun edaanuu wanni kanatti liqimsituuf waan silaa nu baaftu cufaa wal jibbanna namni gubbaarra akkana wal jibbee wal ajjeesee wal reebee wal tufe kana lala. Kanaaf dachiinis barakaa sii fudhatteedha amma. Aya. ثم يرسل الله عز وجل Eeganaa Rabbiin ni erga jedhan. ريحا باردة Qilleensa qabbanaawaa tokko من قبل الشام karaa Shaam kana فلا يبقى على وجه الأرض dachii irratti nafu jedhan. أحد في قلبه Namni tokko ka qalbii isaa keessa مثقال ذرة hangi mixii takka jiru من خير iimaanarraa أو إيمان takkuma إلا قبضته yoo fuute malee lala. حتى لو أن أحدكم Hanga tokkoon hanka osoo tokkoon keeysan دخل في كبد jabaliin goda gaaraallee لدخلته seene ladakhalatu alayhi isarra seentutti jallala. حتى تقبضه Hanga ru'ii irraa fuututti yoo dhoysallee فيبقى شرار الناس duuba hamoon namaanii hafa jedhan. في خفة الطير Busaawaa shimbirroo keessatti وأحلام السباع busaawaa ammallee bineensaa keessatti. لا يعرفون Kana jechuun معروفا bineensuma waa alloollatu kanaa wajjin jechuudha. Busaawaa gujan amma busaawaa shimbirroo gujan shimbirroo waa alloollatu jechuudha. Bineensa waa alloollatu wajji hafa jechuudha. لا يعرفون Gaarii معروفا takkan beekan jan ولا ينكرون hamtuu منكرا takkaa isiniin kaaran jalala. ويتمثل لهم الشيطان Shayxaanni isaa fi sawwarama jan shayxaanni isaaniif. فيقول Yatasawwaru shayxaanni suuraa namaatti isaanii dhufa jechuudha. Dirreebee fayaquulu duba ni ja'anii. ألا تستجيبون Aboo qaalitii yan gootanii jaan فيقولون duuba janiin. فما تأمرنا Duuba maal nuun jetta janiin. فيأمرهم بعبادة الأوثان Haa dhaqaa ujuba akkasii haa jaan. وهم في ذلك Lala hadira akkasii deemaa dhaqaa haa kaanii dhaqan. Kitaabni keessa hin jiru, ulamaan keessa hin jirtu, wanni takka illeen. Wahum isaan fi zaalika akkasuma keessattuu jan دار رزقهم rizqiin isaanii bal'oo jallala. حسن عيشهم Jiruun isaanii bareeddu jan. ثم ينفخ في الصور Ayyee eegan agarriin ni afuufamti jan. فلا يسمع أحد Nam tokko garri afuuffii tanan dhaga'u إلا أسخاليتا yoo moggaa mataa isaa takka kana qaqqabee ورفعليتا moggaa taan ol qabe malee وأول من يسمعه caqasuudhaaf durri nama dhaga'u رجل يلوط nama mala jiru jan عود إبله haroo gaalasaa ويساق ni gaggabaa ويساق الناس namnillee ni gaggabaa حوله isa maddiidha. ثم يرسل الله Dhuma namni akkasitti eegasii duuba rabbiin erga jan وقال ينزل الله takkaa'u rabbiin buusa jan مطرا rooba tokko كأنه زل akka waan duumeysaa kan fakka addeenya akka waan maniyyiidha أو الزل takkaa'u duumeysaa jechuudha. فتنبت منه أجساد الناس Qaamni namaa rooba suniin mayra jan ثم ينفخ فيه eeganaa ammaas garreen ni afuufamti. Ukhraa afuuffii lammaffaa فإذا هم قيام oggoo kana isaan ka'oodha. ينظرون Waan rabbiin isaanitti dalagu eegoodha. ثم يقال Eeganaa ni jaama يا jan أيها الناس yaa ilmaan namaa هلموا إلى ربكم gama rabbii keessanii koottaa jaamaa وقفوهم duuba isaan dhaabaa jaamaa إنهم مسؤولون isaan gaafatamoodha. Rabbiin malee kana kana jaa. ثم يقال Eeganaa ni jaamaa أخرجوا بعث النار warra ibiddaa ofirraa baasaa jaa. فيقال Duuba ni jaamaa من كم hangamirraa hangam baafna jan فيقال duuba ni jaamaa من كل ألف kumarraa 999 999 baasaadha. Lala eenyuun jammar Aadamiin jaa abbaan Aadami riwaayaa biroon nu bayaansa Aadamii ni jaa. فذلك Guyyaan sun يوم يجعل الله الولدان شيبا guyyaa ijoolleen manguddoo taatu jallala. وذلك Yooma yasiiru wildaanu shiibaa godhe. Guyyaa ijoolleen manguddoo taatu jallala yaadaaf arroytee. وذلك Guyyaan sun ammaas يوم يكشف عن ساق guyyaa rabbiin magoloo isaa irraa banu jan. رواه مسلم Muslim yoo deeysee jan الليت jechuun صفحة العنق moggaa mormaa jechuu ومعناه maanaan hadiisaa يدع صفحة عنقه moggaa takka qaqqabeeti ويرفع صفحته الأخرى taan ammoo ol qabee kasicha qasaa jechuu jan. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Aya. ليس من بلد Biitti takka illee waan taane jan إلا سيطأه الدجال yoo dajjaal wal gee malee إلا مكة والمدينة Makkaa Madiinaa malee وليس نقب karaan tokkollee waan taane jan من أنقابهما karaa isaan lameenii irraa إلا عليه الملائكة maleekumaa irra jira malee صافين saffii godhoo haala taateen تارسهما ni eeydi jan فينزل بالسبخة dachii dhakaa gurraachaa takka qubata jan Madiinaa bira lala فترجف المدينة Madiinaan ni ollatti jan ثلاث رجفات ollatiinsa sadii يخرج الله منها Madiinaa irraa ni baasa jan كل كافر kulli ومنافق kaafiraa munaafiqaa. رواه مسلم. مسلم يوديس آية. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي ربي جان يتبع الدجال دجال جل نديم جن من يهود أصبهان يهودا بي أصبهان الرا 70,000 نمكم تربتم عليهم الطيالسة أصبهان إيران كي صبر إيراني خلو يتار رجل جلالا. رواه مسلم. مسلم يوديسيا. وعن أم شريك رضي الله عنها أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول نبي جون دجيجت لا ينفرن الناس نمني ديس جن من الدجال دجال راني ديسن في الجبال غارا. رواه مسلم. غارا نباس جنيلالا. مسلم يوديسيا. وعن إبراهيم بن حسين رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي جون دجي ما بين خلق آدم دوبه آدم ربي نومي في إلى قيام الساعة قيامان دابت جدو وانتاني جن أمر أكبر من الدجال أمر أكبر أمر قدو تات من أمر الدجال أمر الدجال الرجن. رواه مسلم. مسلم يوديسي. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي جن يخرج الدجال دجال نملة جن فيتوجه قبله غرسا غرغل جن رجل نمني من المؤمنين مؤمن الرات تكو فيتلقاه المصالح دوب وراني دجال أفان دفجن مصالح الدجال وراني دجال فيقولون له إسان جن إلى أين تعمد بويس ديمتا فيقول نمچني جا أعمد إلى هذا خنو خنا نمچ ملته خنان ديما جا الذي خرج غر نمچ ملته خناتي قصد جا فيقولون له إسان جن أو ما تؤمن بربنا أو ما تؤمن بربنا سات ربي خينيتنا من ني نمچ يتاني جنيد فيقول دوبن جا ما بربنا خفاء ربي كينيا ربي خينيت بختين سي وانتان ربي كينيا بر ملتا جا فيقولون دوبن جان اقتلوه اجسا جان فيقول بعضهم لبعض أبو خنا غرين غرين جا أليس قد نهاكم ربكم ربي كيسني سن دور كني جا أن تقتلوا أحدا نما تكو نجسنا دونه أنا أشجي فينطلقون به سفورني ديمن إلى الدجال كما دجال فإذا رأى المؤمن مؤمن تچغو ليس أركه قال دوبن جا يا أيها الناس يا المان نما جا إن هذا الدجال دجال كن الذي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم خرسول ودبة سنجا فيأمر الدجال به دجال دبي سن أججا فيشبح نكيف سمجا فيقول دوبا نجا خذوه قباجا وشجوه مدي ساجا فيوسع زاره دوجي ساني بل فما وبطنه غران سالين دربا لويتشاف فيقول دوبا نمي فيقول دجال نجان أو ما تؤمن بي نتنا من تواتيا فيقول نمچ نجان أنت المسيح الكذاب أتبر مسيح كجيب جان فيؤمر به أسد جماس فيشر بالمنشار ندوف مجم مغازن من مرفقه متى ولك راقبني حتى يفرق بين رجليه هنگم ميلت الدباسنت ثم يمشي الدجال إيغنا دجال ديما بين القطعتين مرا سالمين جدو ثم يقول له إيغنا إسان جا قم خي جان فيستوي قائما فيستوي ندري لجنة مكمان ديخون دابتا تيلالا ثم يقول له هنو كان بركة لمسبو إيغنا إسان جا أتؤمن بي نتنا منتو جان فيقول نمچني جا ما زلت فيك أواس خيسة تريد جا إلا بصيرة درن سبيخو ملي ثم يقول إيغنا دجال جا يا أيها الناس ثم يقول نمچ جا يا المان نما جا إنه نمچخن لا يفعل بعدي نابودة تندلقو بأحد نما تقت اللي كهنا من الناس نم تقت اللي كهنا اندلقو غمدا داجا فيأخذ الدجال دجال نكبا غرو داف جچا فيجعل الله ربين دبني غدا ما بين رقبته وان غتي جدو مرمساتي في إلى ترقوته ترقواسا نحاسا سبيل غدا ين ترقوان لوكوسي تنا فلا يستطيع إليه سبيلا دوبا خرات نركض بيا خراس لا قلون فيأخذ بيده أركساني كبا ورجليه لساتي نكبا فيكذب به إساني دربا ويحسب الناس نمني سيجان أنما قذفه إلى النار إبدأ درب سينجان وإنما ألقي في الجنة إنما جنة الدرب ميجان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجان هذا أعظم الناس. Kunoo namicha kun irra guddaa namaati jan. شهادة عند رب Yaa العالمين. shahidummaatiin rabbii aalamaa biratti kana jan. رواه مسلم. Hadiisa kana Muslim yoo deeyse. وروي البخاري Bukaariin ammoo ni odeeyse. بعده بمعناه. Garii isaa maanaan odeeyse jan achirra bullaa. المسالس. Masaalii jechuun هم الخفراء والطالع. Waraana jechuu takkaa'u basaasa jechuu achirra bullaa.